Diliitan teeti darastichana. Baga maal sina gaati. Akkuma Bo jimarra ciisaan olin mee ufte garaa namni dalgatu beekan. aboo Maal kuno? darasticha hulaa namaa jalaa dadhabne. Goflala. Eeyyatti Biddeena masoobii eeyya sadii biddeena masoobii afur quufte tirii si nyaachifne si qubsine. Dhuftee bagaan harargee kun keessa bagaan harargee kun bakka quufaa tana keessa dhuftee quuftee nyaatte. abaan hin banin nuti warri jimmaa bar sababa nuti dhufne as keessatti isini qaraanuu fi nagaan bobbaaltanii galtanii jecha qamaatanii yaatan kana wooma ibiin deemtan isini fakkaata diiniif biyyaa baaneer jageessichi yaa masoo biidam shilingii Darasticha sirraa hin biddeenaati nyaatu. quuftee lakki masoobii ati samii gubbaan deemu jira. Usbo masoobiitam shilingii sirraa himatan yaate riiraan sirraa hubaati yoom takkaa saabuun an bitadhu naan jette asitti nama sadi garuu jira ittiin ede bulee argee tana shilingii sirraa Abootumaa baa handoo deemfadhaa handoo deem malee huccuu miidhachuun fatu jettee lagarratti. eenyu Aboo siimi kalaqa xarafatti handoo deem buqqisee akka dhakaa gubbatti huccuu cuf godhu. kaayyoof akkas godhanne boo diiniif baane nuti warri jimmaa bar buna nuti achi oomishnuun bar akkas qamaatanii jimaan san isinirraa hubatteema boo buna Isin san nyaachis. qabaatin Diliif baanee nuti. Nu hiree warri diliifee. diliif baane Si nyaachisa. Eeka biddeena ganama subii Eenyu faatuma isin jaartiin tiyya osoo faxara naan kamni dura siin qallitu. boo qaariyaan hubaasaa jennee dhufnaan nuti fiifuu qaariyaa nuun hin jenne si beekati. Gizee nuti wal dhabnee Ai. walitti harree dhuftee namatti dubbattaatis. Sa'a namni jaarsaaf jaartee walitti dubbatu malee nyaata naman gaafatta. Sa'a namni aara qabu. Yaa'iin teessa yeroo qabdi oofa mataan kan qabne hidhattan yaalli mitidhi yaa'i ummata yaa'i Eegumaati akka dhufte. namaa Eegumaati dhufte yaa hin dillitu. Inumaa dubbii biraa feetaa wati. warra Ibroo Ammadiin qaban gaariyaadha nama teessifattanii isin nuti bar bunni nuti asii Aboon oomishnu bar asii biyyaalatti ergama. Aboo darasaa kuma Jimma maaltu qaba? Waacuu tana shee zaburii biti ka teessaa jiru. Asii kuma ija teessaa hin jirru asii. Machaaraadhaan. Galamsoo. Waacuu. Jimma maaltu gaa? Jimma biyya mootii Jimma. Nuti warri Jimmaa bar ni boonnaa bar warri Jimmaa. Ifiin boonnaa. Warri harargee hoo. Ana ilma abbaa Harargee hoo jibaadha. gaddeetee gaafatta. Seenaa hundee jalarraa kaasii haga gubbatti jaarraa abbaa gadarraan. Jiraanu malee. Ka duniyaa dhiisee qabsoo gobbee. Goota kan qabdan. Goota kan qabdan nuti abbaa Jaarraa jibaa abbaa bar gadaa. mootii keenya. Elmoo qilxuu. Hacaaluu deengaddatu yookaan yoo faayidan sanuu kanneen. Aboo jaarraa abbaa gadaa. Elmoo qilxuu. Hundeerraa kaasi. Meeyirarraa kaasi. Goota tabaati. Himeetiin fixa goota. Nuti Jimma bar Lakkaa'ee fixa. warra makka mana jaareer warra asii makka mana jaaree abbaa jibaa risteet jaanii kun obarajjiin deetee ilaalu jirti. Qoya mee zamaano maali ati wanni si lolchiisu istiidiyooti yoo mee yaadni keessa maali wanni isin wal lolchiisu jiru kun maali? Mee Ganda zamaano kiyyaan falmachuu jira abdu. Ha? Ganda kiyyaan falmachuu jira. Ganda kiyya maatu ka inni ganda kiyya maatu kwa. ati maali? Qoy sabni kee maali ati? Maali sabni Oromoo. kee? Islam sakam Saba kee boo sabni kee maali? Wanni dha. Gaafanne. Oromoo dhaqa. Ati yoo? Oromoo. Saba Oromoo nakataisee kela Oromoo. Ati Oromoo Jimmaati? Ati Oromoo Harargeeti? Gisee Aya. namni biraa isin tuqee waluu qabdan malee isin gisee wal nyaattan ka alaa maal isiniin haa jiru. Qoya Dhuga. mee isin yaa kana ammaan tana naannoo tana isin rabbi biratti filattaniiti naannoo tana qubatte ati yaa rabbi Harargee na godhi jettee gara haadhaa keessatti himatte ati yoo Jimma yaa rabbi na godhi jettee himatte gara haadhaa keessatti ni himattanii isin lamaanuu Niman. maali duuba wanni ati ganda keetiif wal loltanii biyya namaa baqattummaa keessa wal fixxanii achi deemtan ajanda tiktok gubbaa dhuftan ajanda arrabuma keessan daddabne bikka amma namni gurguddaan jirutti teessanii ol arabtan maali dila kana hunda rakkinni isin irra ga'e hay
Yoo wal taatanii tokko taatanii waan tokko dalaydanii dalagatanii biyya jijjiirratanii hiriyaan teessan dalagattee biyya jijjiiru jirti. Maali isin wanni asirraa wal nyaataa ooltan. Ifiifuun utuu haga kana amma dafaati afoonaa illaa waliin jaa dhiifama ol gaafadhaa. Ta'i. Dura inni aanaan jiru. Boo Jain kamtu irra guddaa isin lamaan keessaa? Isaan irra guddaa. Jain istiidiyoo yoo irra guddaa taate. Akkam jeesa? Isaan irra guddaadhaa jee. Yaa inni baana kan. Samuun baana. Umriidhaan yoo taate ana. Umriin siimi Sammuudhaan baana malee umriin. Ayaa nama irra xiqqaatu dhiifama jaan. Jaana dura jira. Istiidiyooti dhiifama gaafadhu. Amata. Istiidiyooti dhiifama gaafadhu. Ifiif durana rabdeemi. Ifiif dura si arrabse hayyee zammaanoo gaafadhu. Nuti ilmaan abbaa tokkooti. Anumaatu jaani dhiise anumaa jaani ifiif durana rabsu isumaan irra guddaadha. Dhiiba moo shayitaanaan dhufe niin butame. Dhiifama lubbuu teenya jala gorreetii wal dhabne dhiifama.